Uummata har'a guddate jechuudha. Ani an jechuu nan beektan nan beektan maalummaa kiyya nan beektan namni sin beene sin madaalin wanni jettee Oromoon tamaam namni sin beene sin madaalin wanni jetteef haa isinii galu maaliif jennaan nan beektanii waa kiyyaan beektanii ana tana nagartan malee nan barre mallee hundi keessanuu nagartan malee nan barre. Warahmatullaahi wabarakaatu daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya dhufeetiin jira deebiitiin jira. Arras urjiin maal qabattee deebiti jechuun keessan hin oolamu wani nan qabadhee dhufe ni beektan ni beektan waa'ee nan qabadhee dhufe ni beektan isinuu. Isin jechuun ati kana laalu jirtu ati kanii fi viidiyoo tiitan laalu jirtu saa ammaan tanaa kan viidiyoo tii laalu jirtu kun ati jechuun suma ni beekta ati mataan kee. Maali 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 mee mee waanuma tee kan na dhiba woomaa na dhibe wooma tee naa kan naa himame jechuun hoggaanii fi dhugaa rabbii dubbachuudhaaf hoggaanii fi waa'ee keessanii kan dubbachuu kee waa'ee ilma namaa dubbachuu kee waa hedduu takkaan na dhiba waa hedduu takka ni cinqama. Haasoo namaa kana maal jee akkan isiniif ibsu hin beeku, akka maal jee dubbadhu hin beeku. Hedduutu kana dhibaa jira, hedduutu kana cinqaa jira. Daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya hedduutu akka itti cinqamu jira haasoo namaa kana. Mee akkam kiyya hin ta'aniin tun, mee akkamiin isinirraa ta'a, isinirraa hin jiraadha, mee akkamiin isinirraa ta'a rabbi jaadha. Mee ani hin ture akkam akkama sirraa ta'u feeta yaaboo. Mataan na oowwe, mataan gara na gale, namaaf je'ee Namumaaf je'eetiin jireenya kana jibbu deema. Duuba akkamiin ta'a? Isiniifin jireenya kana gadhiisuu oole moo? Urjiin maaliif addunyaarra jiraattii isin garaa gubu jira moo? Urjiin tun maaliif jiraattii isin oowwisu jira moo? Mee waanuma ta'e kan naaf himaa daawwattootaaf kabajamtoota kiyya isinis akkasumaan warri koomantii jalaa waan hin taane gaafachaa jirtan ni beektanii. Mucaa ibsaa mucaa ibsaa jettan boo mucaa ibsaa keessaa baadhaatti baaba kiyyaa keessaa baa baaba ibsaa keessaa baa. Ibsan beeka moo ibsaatu na beeka. Ilmoo isaa naa eegaafi ibsaati hoo kiyyaa dhamaa rafu jirta moo muugu jirta moo ni duuteeti. Nama lubbuun jiru na fakkaatte osoo ati maal eeyduuti ilmoo te seeraa fuudhan osoo ati maal eeyduuti ilmoo tiyyaa neeraa barbade ilmoo tiyyaa ne aboo haadha teeti kabajaa fi godhi tamaam waa kiyyaan dubbatin nan tuqini nan barbaadin siimeetin jira kabajaa argatu wallaaltee akka ati beessa hojii deemuu wallaale abbaa fedhe irraa akka hin daleyne akkan abbaa fedhe irraa hin daleyne rabbi sirraa hin galchin garuu tamaam ani erganiifin jiraachuu dadhabe namarra erganiifin afaan namaa kana afaanin na fudhattanii budaa An garteemi nama afaan keessanitti dhumuu miti afaan bantanii nan haasa'inaadha waan haasoftan yoo dhabdan garteemi tamaam afaaniin gajjaa biyyee nyaadhaa budaa budaa wal ga'e biyyee biyyee nyaadhaan isin jaa wallaahi billaahi tamaam awwanni afaan na fudhattanii wanni hojjaa na duytaniif jimaa na qamaataniif hin jirtu ummata nadhoo dhiira akka nadhoo wani na haasofitaniif ni jirti nadhoolee wal geesse wallaahi nadhoo fi nadhoon dhiiraatis nu gubde Addunyaa tanarratti namni sin beekne sin malaalin jette Oromoon. Tama nan beeytanii ammoo oggaanii fi nan asirratti miidiyaa kanarratti ol bee abbaa fedhe ifirraa akkanatti akka fedhe goggodhee akkana gurgodhee firaa dhorku kana yaa'ii qabdii urjiin mujrimaa maali jettanii warri narra haasoytanis mujrimummaa qabadheetii miti. Miskiinni akka kiyyaatis hin jiru abbaan fedhe miskiinni fedhe namni nagaan callisaan fedhe yoonii fi yaa'iin taatee dubbiin jechuu mushaakil lolli itti dhufe abbaan fedhe ifirra du'a. Osuma keessaa booytu namni zim jee callisee taa'u hin jiru. Abbaa fedhe taanan callisaan fedhe nama firraa haga keessaa booytu sanitti tattaafateetuma nama firraa dhorkuu yaala. Tamaam. Saniifuu an yoonifin gartee mi roorroon takka naggalte roorroo sana maa firaa mormitaa roorroo maa firaa dhorkitaa jechuu yaada qabda immoo isinis ati jechuu mataa kan kee kana laalu jirtu ati mataa kan kee kan viidiyoo tiita laalu jirtu ni beektaami if beektati. Saa ammaan tanaa tan Ka viidiyootti ilaalu jirtu in beekta. Suma takkaffaan ka viidiyoo jalaan waan hin taane deemee haasa'u suma takkaffaan kaniifi deemee aboo kabajaafi godhi kabajaafi godhi sodaa nama takkaa qabaadheetii miti kabajaadha malee sodaa miti aboo namarraa haa jiraadhu haa jiraadhu isinirraa jiraachuu dadhabnaan gaa tamaam wallahi akka isin beektanitti isin hojii deemaan. Akka isin beektanitti isin hojii deema. Abbaa fedhe sodaadhan. Mucaa ibsaa mucaa ibsaatii fi jinni isintu haasa'a. Namni takka warri haga tana duraa miidhaa turee fi warri san hundarraa walaba beetin kophaa kiyya jiraachuu jira. Fiidiyoo nagaan maru jira. Aniin tuni akka nama takkatti agartanii jirtan fiidiyoo tiyyallee wallaahi billaahi ani fi funa ajabdeeni hedduu takka das na jettee tamaam akkasitti usee bashee wajjin maal jechuu ture agartanii jirtan fiidiyoo tiyya tanatti ta ammaan tana itti aansee gadhis tanatti ta tana dura agartanii jirtan fiidiyoo tiyya tamaam Ilma namarra haywaana wayyaa jeetiin bashoo hojii fiidoo maa dalage. Innaarra wallaahi bashoo san gartee mushaakilatti hin gootu mushaakilatti hin gootu firraa hojii taphadhee maal jee akka fedhe ta'a. Ammoo namarra achi bee ilma namarra haywaana wayya haywaana afaan hin beenetu isinirra wayyaa ta'e ilma namaa isin dhagaa hundi keessanuu. Ummata sammuu qafoo ummata sammuu waliin dalage ummata sammuun hin yaadne. Mee sammuu tassan tana shaqqaladhaati daleessisaa akka isin dalaydu godha. Ummata gartee jireenyi koodii gaafatee jireenya koodii wallaalee garteemi paaspoortii isin harkaa walitti laaqame moo Paaspoortii koodii teessan sammuu teessanii wallaaltamu sammuu koodii isin hin daleeyne mee rakkoon teessan maali? Rakkoon teessan maali? Mee rakkuma qabdan tan na hima. An rakkoo teessan tana na dhibeeyo. Silaanii fi rakkoo teessan beeki. Walaa akka nama takka dhaabbadhee isin gargaara ture. Ish ummata puh wasaha isin irra tufeetin jira nan cufa. Jibbeetin isin jibbeetin gartee minawwaa jibbee kophaa kiyya taa'u jira. Maana cinqitan, maana jala deemtan, bakka nan seenu, gooda nan seenu, maana jala seentan. Isin dhiiseemi, isin jibbeemi. Akkana isin jibbin na jibba laati. Haasoo keessanuu waa'ee keessanitti haasoo hin fadhu. Akkana isin jibbetti na jibbaa mi'a firaa na dhiisa. Ummata wasaha. Ummata michi, ummata gartee ajaan cincaan irraa nama dhowwu deemaati uffata dhiqadhaa firaa jijjiiraadhaati. Tamaam deema qaama keessan dhiqadhaa. Ummata qaamni ajaa ummanni ummata gartee akka gofloratti ajaa'u. Akka gartee bineensa du'e bineensi du'e haga keessan hin ajaa'u. Ummata goflola. Ani sodaa nama takkaa qabaadheetii miti. Arraan tana wanni ol been olchisu jiru haasoo namaa ha haasaamu haasoo namni yeroo hunda haasoo urjiin akkasii urjiin akkana jettanii kan isin haasoftan kaniifin gurra dhaga'u ture tamaam san obsee obsee obseetiin mee arrarra boru dhaabbadhu na dhiisuun oolani waa'ee kiyyaa kan haasaa kana dhiisuun oolani jee wanti jechu jira ammoo an cal jechuun kun maal isin fakkaateeti wallaahi billaahi abbaa takka irraa kan hin dareenillee rabbi isin irraan galchin ammoo kabajaa naga abbaan ga'u geessi isin kabajeetiin jira erga isin kabajaa wallaaltanii akka nama takkattiin isin hojii deemee isin garsiisan Kabajaafi godhaa kabajaan jiraadhaa jennaan diddanii jirtan. An ammoo nama sodaat san qabuumillee miti, nama sodaat ni gad ji'uullee miti, an na beektan duraanillee. Ammoo maaliifin isin dhiisee akka isin na dhiiftaniifin isin dhiiseen. Na dhiisuu diddan ergan isin dhiisee isinis nan dhiisne. San booda kaa karaa bal'aadha namni jechuun hundi keenyaa wali dhufuu dhufneetiti wal faamna akka nama takkatti. Wal faamne wal garsiifna waliin akka isin beeknitti isin hojii deemee isin garsiisa. An nama gartee musiibaa isin buusee isin garsiisu. Arra qiyaamaan nu taate maali? Na dhiisaa na dhiisaa nan jennaan diddanii jirtan. Ani bar fiidoo dalaguu kana fiidoo wani dalaguuf tamaam ifirraa ittiin bashannanee itti bohaaree useetuma bas fiidoo dalagee akka nama takkatti ifirraa taphachuu faa fedheeti malee waan hin ol bee miidiyaa kana gubbaa akka kasanitti afaan banee lallabuun isinitti fakkaatin ummata sammuu waliin daleene ummata sammuu qafoo an qafoo akka tasaniitii miti sammuun tiyya akka nama takkatti illee taatu isinii gadillee yaaddu sammuun tiyya kana nama yaaduuti. Erganiif isin kabajaa laaltan kaa wal faamna wal garsiisna. Ani nama kabajaa qabu ilmoo ikhtiraamaan guddatte ilmoo ikhtiraama qabdu. Ikhtiraama qabdan isin. Hundi keessanuu garteemi baalagummaa ummata shaara ummata garteemi shaarratti guddate isin. Ni beektan jechuun ummata shaarra guddate ummata harra guddate jechuudha. Ani an jechuun nan beektan nan beektan maalummaa kiyya nan beektan namni sin beene sin madaalin wanni jettee Oromoon tamaam namni sin beene sin madaalin wanni jetteef haa isinii galu maaliif jennaan nan beektanii waa kiyyaan beektanii ana tana na gartan malee nan barre mallee hundi keessanuu na gartan malee nan barre waa kiyyaa naa seenaa. Arra booda lammada deebitanii isin waa'ee kiyyaa haasofnaan anuu urjiidha anuu urjiidha wal faamna isin hin garsiisa amma isaan. Isin hin garsiisa nama gartee akkanatti lafarra isin akka dachitti lafarra isin hafee akkatti isin gubbaa deemee isin gubbaa sirbanii. Mee na baraa waan hin ta'e rabbi jaalaati na dhiisaa jee ifirraa rabbiin isin qabee isin dadhabe. Rabbii jaala dhiisaa jeetiin isin kadhadhee isin dadhabe. An ammas nama sodaa namaa qabuu miti nama namaaf gajjee buluu miti nama namaaf gajjee jiraatu miti. Rabbii oolchee na bulche isaa dhiyeena irraa bari'a. Nama takka sodaadhee sodaa namaatii gajjeen deemu sodaa namaatii mataa gadi hin qaban abbaa fedhee kana dhufee tamaam wallaahi sikkiinaan akkatti garaa isaa akka waliin laaqala sikkiinaan yooni gartee mi dhiira taatus dhiira sinattuu yooni fi akka fedhe godhachaa oolus humna dhiiraa qabaanneetii miti. Dhalaan jechuun ammas isin bar dhiira jechuun uummata tokko tokko uummata dhiiraa kana badoo ka sammuu wal hin daliine ka sammuun isaa hin yaadne jira bar maaliif jennaan dhalaan haadha teetii obboleessa kiyya dhalaan ta si dhalte dhalaan ta si dhalte dhalaan akka humna hin qabne ni beekta yaa kiyyaa horii horii dura ati bar jechu sammuu itti wal sin daleetu wannan sin juf tanaafi. Silaa ni figartee mi dhalatti dhalaa dhala beeytee kabajjee akka haadha teetti beeytee akka obboleettii teetitti beeytee silaa kabajjee arraan tana ilmi namaa silaa wal kabajee kabajaa wal jiraanne arraan tana as hin jirtan ture isin hin dabartu isin haga ammaan tanaa numa oriitan awoo numa rabbiin isin haa ari'u isinifillee dabruuf hin teessu wayinan jee yeroo hunda fiidooti yera dubbadhuuf isin dabru hin teessu haasida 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 gaa haasida boofaafaa jedhaa kaa ifiraan garresan haasida isin ummata namaan quudine waanuma namaa ija baasee ijuma baasee waanuma namaa eegu. Yaa rabbii kiyya anaafis kanni yaa rabbii kiyya na milkeessa. Du'aa'ii godhachuu hin beektan deebii bar nama namaa quudhe namaan quudhitan eessatti isinii dabartiu isiniifis dabruuf hin teessu afaan bantanii waanuma namaa haasofitanii waa'ee namaa garteemi saa 24 tatteessanii afattanii irra tatteessanii haasawuu malee waan biraa beektanii ummata a'uuz billaahi mina sheexaan wallaahi isin garteemi ummata sheexaan Shayxaaniin akka kasan kana hin jiru uummata jinni. Aboo haa wal kabajne nan diddaniimi. Puh afaan irratti garteemi. Puh akkatti hin garteemi wallaahi billaahi hancafa fuulatti isin tufan. Uummata wasaka. Wallaahi hoggaaniifin isin argellee bara hogga isin akkatti halaala yaatanillee hoggaan akka xarafatti isin arge akkanatti dhiini kun dhibba na dhaqa akkana dhiini kun na danfa. Tamaam sukkaraan nama qaba sukkara bira kutee soogdaan na qaba. Haasoo keessanis jibbee isin jibbee isin hoggaa isin karaa yaatanii tamaam ciincaa teessantu dura dhufee na dha'a. Osoo ani isin hin garre ciincaan teessan dhuftee na dhooyte abaluu tarraan tana achiin as deemu jiraa ciincaa teetiin si beeka yaa ajaa deem qaama dhiqadhu deemitii akka nama takkatti if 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 dhiq ifuma kanaa dhiqime wasakha nama gartee mita ifiin beeydetta nama haasa teessanuun beeytani ta namaan haaseena ol garagalaa mana keessan keessa laala warra gartee mi ajaan ciincaan manaa baaste deebitanii alattillee ciincaan teessan nama gubu jirti ummata wasakha an gartee mi an nama qulqulludha wallahi bishaan irran xaliila meetarran ziqiya Nan beektanii abbaa fedhan caala an namaatu tuggartee mi akka nama takkatti wanti ijaan ilaalamine ani ifiif hin tuffadhu yoo ifiif tuffatte irra hamtu namni si tuffatus namni waan takka namni waan waan namni si godhu hin jirtu namni waan takka si hin godhu waa takka si hin godhu akkasa akkasa akka ta'e qofa rabbi sirraa hin galchin ani nama if jibbuu miti nama if jaalatu akka nama takkatti nama iftee jiraatu ishishee bar isin raachi waree jiraachuun kiyya kun akkamitti kana garaa isin gubachuu jira ganan garaa isin gubuudhaa ta'a ganan garaa isin hogusuudhaa ta'a an erga mushaakila barbaadanii mushaakila na bira barbaadanii maallaqaan bitachuu feetan na biraa bitatanii tamaa na biraa bitadhaa mushaakila yoo barbaaddan an nama mushaakilaafillee bakka dhabuu miti bakka hin qabaa mushaakilaafillee abbaa fedhee kana fuula gaggargalchee firaa dhorkus hin dadhabu isin sanimaafuu na beeytanii na beeytanii na arguudhaa teessan bas kanuma dubbii.